Saahibni bakkuma sadii ba'a ja'an. Akhun kaxxacaamii obboleessa akka nyaataa ka guyyuu itti haajamtu. Yeroo hunda itti haajamta. Wa akhun kaddawaa'ii obboleessa akka dawaati. Obboleessi akka dawaa amatarraa yeroo yeruma fayyaa dhabde itti haajamta. Yeroo hunda itti hin haajamtu. Yeroo sani garuu haajaa si baasa jechuudha. Wa akhun kaddaa'ii obboleessa akka dhukkubaati laa taxtaaju ilayhi abada abadan zalaalam garuma isaattuu hin haajamtu jee yeroo hunda suma miidha jee kun obboleessi sadeenuma kanaa ka duraa san rabbi nu haa godhu. Meymuun bin Mihraan maal jee sadiiqun laa tanfa'uka hayaatuhu saahibni yookaahuu jaalalleen jireenyaan sin fayyadin duuti isaalleen sin rifachiiftuu jee duba. Tanaafuu saahiba gaarii laalladhaa. Saahiba gaarii laalladhaa. Namni saahiba gaarii qabu, namni jaalalloo gaarii qabu hin kufuu ja'an. Yoo kufuuf shirki gaatellee daddafee irkoo arkataa ja'an duba. Waan itti irkatu jechuu. Kanaafuu saahiba laalladhaadha. Saahiba harkisee ibidda siin deemu hin laallatini, saahiba harkisee gama jannataa siin deemu saahibi. Ajaa'iba natti haa jee namni warra asiin duraa tokko. Maallaqaani namni dhaqee mootummootaa fi qondaalotaati fi kaabinoota saahibaa jee maallaqa isaatiin saahibummaa kaabinee fi mootummootaa bitataa. Maaliifi tola isaatiin akhlaaqa isaatiin nama gaggaarii ahraara bilisa namaa maaliif hin saahibnee jee. Tola oolina isaatiin Saahibummaa nama gaggaarii maan bitannee jee. Maallaqaan dhaqee maaliif asirratti inni itti haajamaa beeka. Saniifuu saahiba Rabbiin nurraa haa laalu, isinirraa illee Rabbi haa laalu, hamtuu Rabbi nurraa haa qabu, saahiba badaa Rabbi isinirraa haa qabu, saahiba lubbuu teessanirra isin jaalatu, kan rakkoo keessatti anaat durfama anaat durfama waliin jettan Rabbi isinii haa laalu. Saahiba badaa Rabbi isinirraa haa qabu. Saahiba badaa si biratti jaalala si mul'isu, ka gaafa achi deebi'e si duuba rirma sitti ta'ee si nyaatu, ka akkanaa Rabbi sirraa haa qabu. Zabana saahibummaan badde keessa jirra. Zabana namni wal saahibu wal baruuf wal saahibu. Wal baruu kaa iccitii walii baree wal tuffachuuf wal saahibu. Mee maalummaa nama kanaatiin qoradhee irra gayaa jechuudhaaf si saahibu. Zabana akkasii san keessa jirra. Najjinaa min zaalika. Rabbi najaa irraa nu haa baasu. Nagayaan nu oolaadha. Irraa fayyadamtan jennee abdanna. Yoo isinitti tole share godhaadha wal biraan gayaa.